mana maree magaalaa Finfinneetti koreen dhaabbii dhimmoota haqaa fi bulchiinsa gaarii gabaasa raawwii hojii ji'oota ja'an darbanii Addis Miidiyaa Neetwoork sagalee dhalootaa qorateera. Gabaasa raawwii hojii Addis Miidiyaa Neetwoork sagalee dhalootaa ji'oota ja'an darbanii kan dhiyeessan itti aanaa hojii raawwachiisaa olaanaa fi hoogganaan damee afaanotaa obbo Buzu'aalam Beenyaa Addis Miidiyaa Neetwoork hojii idilee isaatiin qophiilee fi oduu karaa qulqullinaa fi kalaqa haaraa qabuun daawwattootaa fi dhaggeeffattoota isaa biraan dhaqqabsiisaa jiraachuu himan. Keessumaa bara baajataa 2018 ji'a fulbaanaarraa eegalee dhimmoota ayyaana uummataa fi taateewwan gurguddoo akka biyyaa fi magaalaa Finfinneetti qophaa'an irratti fuulleeffachuun filmaatilee garaagaraa irratti dhimma ba'uun xiyyeeffannaa itti kennuun hojiin hojjechaa ture bu'a qabeessaa fi milkaa'aa ta'uu obbo Buzu'aalam eeraniiru. አዲስ አበባ ከተማ ውስጥ ያለውን የትራንስፎርሜሽን ስኬቶችን እግር በእግር በመከታተል መዘገብ መቻላችን milkaa'inoota tiraansfoormeeshinii magaalaa Finfinnee tokko isaanii duukaa bu'uun uwwisa miidiyaa kennuun jijjiirama qabiyyee Finfinneen yeroo ammaa dhaabbileen adda addaa gaaffii waliin hojjennu jedhu nuuf dhiyeessaa jiru. Kun akka dhaabbataatti nuuf milkaa'ina guddaadha. Qabiyyee qophiilee bashannanaa keenya guddisuu akkasumas gabaasa rakkoo bulchiinsa gaarii furuu itti fufinsaan hojjechuu keenyaan qabatamaan dhimmoonni furmaata argatan ni jiru. Kallattii mootummaa biraa gadi bu'an sirnaan hawaasa biraa akka qaqqaban gama taasisuutiin hojii milkaa'inaa hojjenneerra. Leenjii keessoo fi humna alaatiin ogeeyyii keenyaaf kenninuun qabiyyee irratti fooyya'insi guddaan akka galmaa'u ta'uu akkasumas gama tamsaasa kallattiin qulqullinaa fi filatamummaan guddaan akka dhufu ta'eera. Addis Miidiyaa Neetwoork dhugaatti sagalee dhalootaa ta'uuf hojiin akka dhaabbata miidiyaatti ajandaalee uummataa adda baasuun akkasumas dhimmoota faayidaa biyyaalessaa fi seenessa waloo ijaaruu danda'an irratti fuulleeffachuun hojjechaa jiru kan jajjabeeffamuu qabudha kan jedhan ammoo mana maree magaalaa Finfinneetti walitti qabaa itti aanaa koree dhaabbii dhimmoota haqaa fi bulchiinsa gaarii Dr. Ahimad Galmaati. Dr. Ahimad Addis Miidiyaa Neetwoork hojiilee gaarii uummataa fi mootummaa walitti fidan hojjechaa jiru kana cimsuun ajandaalee biyyaalessaa ta'an kan akka ulaa galaanaa goonfachuu irratti hawaasni hubannoo wal fakkaataa akka qabaatu itti fufinsaan hojjechuu qabaas dhaaman. ጂኦፖለቲክስ ላይ የፖርት ኢሹዎች አሉ። ፖርት አክሰስ የማድረግና siyaasa teessuma lafaa wajjin walqabatee gaafin ulaa galaanaa yookaan qabeenya seeraan alaa fudhatame deebisiisuu wajjin kan walqabatu akka biyyaatti ajandaa ta'ee jira. Ajandaa kana uummanni sirnaan akka hubatuu fi ilaalcha walfakkaataa akka qabaatu gama taasisuutiin AMN hojii guddaatu irra jira. Ajandaan kun yeroo ministeerri muummee qofti dubbatan hoo'ee yeroo biraatti ammoo qorruu hin qabu. Itti fufinsaan ajandaa kanarratti uusni miidiyaa kallattii adda addaatiin kennamuu qaba. Addis Miidiyaa Neetwoork dhaloota addunyaa barnootaa keessatti dorgomaa ta'e horachuu fi tamsaasa barnootaa chaanaalii AMN Plus qilleensa irra oolchaa jiru dhalootaaf gumaacha olaanaa taasisaa jiraachuu mana maree magaalaa Finfinneetti barreessituun koree dhaabbii dhimmoota haqaa fi bulchiinsa gaarii Dr. Warqinesh Mitikuu himaniiru. የትምህርት በቴሌቪዥን ፕሮግራም ላይም በደንብ ተሳልጦ እየተሰራ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ sagantaa barnoota televiizhiniitiin hojii guddaatu dhalootaaf hojjetamaa jira. Yeroo ammaa ijoolleen keenya saaxilamoo miidiyaa hawaasaati. Kanaaf AMN sagantaa barnootaa televiizhinii eegaluun isaa tarkaanfii yeroon barbaadu akka fudhateetti ni ilaala. Sababni isaa ijoolleen dubbisuu irraa waan iskiriinii TV irratti ijaan mul'atu ilaaluu fi dhaggeeffatamu filatu waan ta'eef hojiin gama kanaan hojjetame baay'ee gaariidha. Garuu ammoo tamsaasni sagantaa barnootaa kun gosoota barnootaa hedduu of keessatti hammatee dhufuu qaba. Jijjiirama gama qabiyyee fi bifiyyeedhaan Addis Miidiyaa Neetwoork agarsiisaa jiru hanqinoota mul'atan furmaata itti kennaa cimsee itti fufuu akka qabu miseensonni koree dhaabbii dhimmoota haqaa fi bulchiinsa gaarii kanneen biroo dhaamaniiru. በሪፖርቱም እንደተነሳው የወል ትርክትን ከመገንባት አኳያ akkuma gabaasarratti ka'e seenessa waloo gama ijaaruu fi tamsaasa sagantaa barnoota televiizhiniitiin hojiin AMN hojjete hojii gaariidha. Kanaan gamatti akka magaalaatti sagantaalee rakkoolee bulchiinsa gaarii uummataa furuu irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa jira. Baay'ee gaariidha. Garuu itti fufiinsa qabaachuu qabu yaada jedhuun qaba. ሁለት ትልልቅ የህብረተሰቡ ትኩረት የሳቡ ፕሮግራሞች አሉ። Addis Miidiyaa Neetwoork sagantaalee lama fudhatamummaa guddaa uummata biraa argatan tumsa dhaabbilee bulchiinsa magaalichaa garaagaraa waliin ta'uun hojjechaa jira. Sagantaalee kanarratti hawaasni hirmaatee rakkoolee bulchiinsa gaarii irratti fala akka argataniif yaadaa fi gaaffii qabu dhiyeessuu barbaada. Akkaataan itti hojjetamus bareedaadha. Garuu ammoo akkaataa hawaasni sagantaa kanarratti hirmaachuu qabu osoo bal'inaan irratti hojjetamee bareedaadha.
Miseensonni koree dhaabbii dhimmoota haqaa fi bulchiinsa gaarii mana maree magaalaa Finfinnee gamaagama raawwii hojii ji'oota 6 gamatti bu'aalee riifoormii Addis Miidiyaa Neetwoork akka dhaabbataatti hojjetes daawwataniiru.